waan salphatti odeeffannoo isaa argadhee manguddoo irraa odeeffadhee kaan ammoo ofiillee keessa jiraadhee argetti waan ragaa itti qabuu fi waan beeku hojjedhee jalqabaa fi waa'ee seenaa goototaa fi taatee gola sikkoo mandoo keessa jiruun jalqabeera. Kuni jalqaba kooti suutumaan qe'ee irraa eegalanii tarkaaffii manarraa eegalanii deemanii jedhee waa'ee gootota Arsee fi seenaa isa keessa jiru irratti hortee leenjisoo diigaa walaloon jettu takka jirti albamicha keessa isin affeera. Ayyee ulfaa. Hortee leenjisoo diigaa. Aanolee lafa seenaatti, aanolee aantuu dhiigaatti, aanolee dachii gootatti, qe'ee leenjisoo diigaatti. Seenaan galmeesse hadhaawaaf suukaneessaa, qabsoo diddaa gabrummaa goottan Arsee kaleessaa, wareegama hadhaawaa qurxama lafee foonii harkaa farmasaa kennee aarsaa kafale goonni. Wareega moggoon qabne aarsaa lafee fi dhiigaa ilmaan Arsee kafalani horteen leenjisoo diigaa. Bara halkan dheeratee bariin immoo fagaate. Dukkanni limixaa'ee bara roorroon hammaate. Arsee diinaan morma woluutee lola dibbeef albasotti miirreen ajjeeftee duute. Dilii diddaa gabrummaa gaafa duula dodotaa lola malkaa qalaxaaf gaafa roha mommotaa. Bara jaatanee bultumu wareertuu jaataneessee ilmaansaa waliin lolee injifannoo galmeesse. Duulli dilbatoo qilxuu fi waraanni waayyuu hamdaa adeemsa harkaaf miilaa waraana lafoo fardaa. Duula gosaa diilamoo fi waraanni gurree waayyuu lolee dura madaa'e gooni duuban madaayu. Gugurraan gurra lootii Arsiin waraana shuraa faajjiin diddaa gabrummaa dureen fincila duraa. Gurreen gurraachi xabboo Arsiin gaafa aanolee gaafas waraana shaattaan quuncisee diinaan lole. Kaakka qeerroo nageessoo ilmaan xiqqif dhalatanii gabrummaa dhaaluu diddaa fi dhala dhabuu filatanii. Harka kennadhaa jettee gaaf diinni Arsiif dhaamte korommiin akkas jettee wareertuuf deebii laatte. Harka kennadhaa hambana. Diinni harka kennaa jedhu waan harkaan beekuu laata. Namni harka isaa kennee maaliin adamsee nyaata? Maaliin eboo qabatee diina ofirraa darbata? Maaliin wantee qabatee eboo diinaa qolata? Bitaan wantee qabannaa mirgaan eboo darbanna bor yoo nu gaafatanii maaf harka laanne jenna. Harka kennadhaa. Harka waraannuu malee harka kenninu hin qabnu koottaa lolaan fudhadhaa. Arsiin harka hin kennu jechuun korommiin Arsee ka akka gishaa bushaa kadeeme deebuu dinnaan gaaf seenuu didan koshaa gurraachi gurra guddaa goonni murkaaf dhalate harka kennachuu diddaa fi harki isaa irraa cite. Bara aanole taate aantee dhiigaa fi lafee bara ol qabuu didde goota shiif jedhee kufe. Bara dachiin aanolee hirmii lagachuu diddee goota shiif jedhee dhiige bara dhiiga isaa dhudde. Gaaf roorroon itti hammaate kan rabbaa isaanitti. Bara imimmaan harmee yaa'e akka bishaanitti. Warra harka kennuu didee harkaan diina akaa'ee haroo qeerroo nageessotti dhiigni lola'ee yaa'e. Garuu lola'een badne imimmaan gaafas yaa'e waliin makamee dhiigaani. Miiliyoonaan biqilchee haftee leenjisoo diigaa. Fakkaattii goota sanaa ka akka leenjisoo diigaa goota sabaaf falmatu haxxiyyaa harka bitaa mirgaan wantee qabatu. Hortuun harma aannanii kan gadaamessa ootaa akka kichuutti hin cinne hambaan gudeeda gootaa. Hangafa goota Arsee qondaala qubameetti deettee koloo baangeette jabduu nurraa beeti. Jibichi korma boyu haadarrattuu beeksisaa akkas jedhanii faarsanii gaafa inni leenjisaa. Ilmi koloofni gatee abeetni guddifate waan boru biyyaaf ta'u waan boru Arseef ta'u leenjisu mudhifate jedhanii faarsaa turanii xiqqaa xiiqii jaalatu haxxiyyaa harka bitaa mirgaan wantee qabatu. Akkas jedhanii faarsanii. Arsiin gurraachi xabboo dureen fincila duraa loltuun goofaree gichaa Arsiin waraana shuraa. Faajjii gootummaa ta'uuni gaaf gabrummaa lagatanii harka kennachuu diddaaf harka dhabuu filatanii. Arsiin arsoomni qorsaa Arsiin saanduqni obsaa Arsiin tuttuqaa didu Arsiin tuttuqaniddu. Maqaan isaa baduu mannaa mataan isaa baduu wayyaa sodaa lubbuutiif jennee diinaaf hin laannu biyyaa. Mataa maaliin ol qabna yoo maqaan bira hin jirre mataan nurraa haa citu wareertuu mataa cirre malee gurri gurraacha xabboo kan kaleessa guddaa hadha nuun hin xiqqaatu jedhe roobaa buttaa. Diina dura dhaabatee goota lolaaf hiriirsee ajjeesee bajjallaate reeffa diinaa diriirsee. Goonni sodaa qawweetii fi hin jenne gara duubaa waardiyyaa maqaa Arseeti roobaan goofaree yuubaa. Eeyyee waardiyyaa gurra Arseeti.
arsii gaafa aanolee lafeensaa diinaan cabe bara lapheensaa daaree duddunuwaan dhabe arsiin malkaa azuulatti qawwee awurooppaatiin diinaan miidhamee cabus fooniif lubbuu wareegee gootota miirree dhabus dhiigni gaafas lola'ee ta'ee kirfaffuu dhiigaa goota hedduu biqilche hambaa leenjisoo diigaa jajjabee jaarraa kanaa bakka bu'an dhaloota fakkaattii roobaa buttaa sanyii gudeeda gootaa aanaan reeffatti aanaa aantee irraan fagaannu harka leenjisoon laanne nu ilmaan isaan laannu jechuudhaan fincilanii gootonni baddaa baale warri akeekaaf kaayyoo goota ganamaa dhaale eboo abbaa isaanii qawwee jijjiirus barri dhombiriin itti taree ka akka aliyyi cirri gootonni baddaa baale gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna jechuudhaan dhaadatanii ka akka waaqoo guutuuf Haji Adamii Saaddoo ka akka Huseen Bunee fi Gugurraan Sikkoo Mandoo akka leencaa bookkisaa kaleessa manaa baanee har'a manatti hin gallu jeedala roobaa taanee yoo rabbiin ta'e malee hin jiru namni hin duune jedhee diina dhukaasee ajjeesee Huseen Bunee warri akka waaqaatti nafxanyaa ilaalaa bahe kottaa ilaalaa jedheen akka ni raqate bara Haile Sillaaseen dabareen saba sarbe bara Aliyyi Cirrii xiyyaara samii darbe bara jeneraal Waaqoo diinatti ta'e yaaddoo bara xalayaan deeme Haji Adamii Saaddoo citiin baasu jedhee bara waraqaa nyaate gara deebite jedheen wanni garaa nu baate garaan keenya bananuu golloo qaba of keessa akka feetan nu godhaa bakka feetan nu geessaa yoo guyyaan ga'e malee lolaaf lubbuun yoon baate jedhe gootichi arsee gaafa waraqaa nyaate qabsoon diddaa gabrummaa dur aanolee dhoka'e arsii baaleef gadabii hanga laangannoo ga'ee arsiin diinni balleessuuf harkaa farma isaa kute harki isaa man'ee baasee harmis deebee guntutee daraaraan hidda gootaa daraaree damee baasee harka kennachuu didee lolee fincila kaasee osoo kufee kuffisuu Haile Sillaaseen kufus dargiinis Oromoodhaaf gidiraa baatee dhufus arsiin diddaa gabrummaa gaafas itti fufee jaarraa feela coofaati diina kuffisee kufee. Hanga diinni nu dhiisutti nulleen dhiisnu wal'aansoo jechuudhaan ilmi arsee ka akka xibabuu jaarsoo dallansuun dhiigni isaanii danfee akka bishaan gaayya. Baatee dabareen lolte ilmaan xaayiroo yaayyaa ammas jiiluu didanii qawwee diina dhukaasaa gootan arsii dodolaa Oromoof ta'an aarsaa ka akka dawaanoo heebanoo leenci baqqalaa dhalche ka akka abbaa nashaa beekumsa qe'ee galche jabeenna isaanii ilaaltee diinni gaafas hinaaftee heebboo Sahidootii fi jaarraa heebboo fa'a waliin lubbuu isaanii baafte kanaafis arsan jiillee ilmaanis itti luftee ka akka xaahaaf aashiquu korommiin abbaa nashaa qabsoo irratti dhumte. Akeekni gootan kalee jaarraa as ce'ee dhufee gootummaan abbaa irraa dhiigaan ilmatti dhufee kaleessa diinaan kufus ka akka dawaanoo heebanoo xurree abbaarra deemuun baqqeen ilmi dawaanoo goonni gootarraa bahee diinaaf gajjechuu didee gaafa dargiin dabarsee barri wayyaanee fide gootummaa abbaa isaa baqqalaan irraa dhaalee gootummaa dhaale immoo beekumsaanis dabaalee akkuma abbaa isaa gabrummaa lagatuudhaan qalamaa fi qawweellee wal maddi qabatuudhaan akka dhiiraatti lolee wayyaaneedhaan qabamee miiltona gammadaa ta'ee lubbuun dhabame. Nu ufaarawaa miti kun kufu kaantu dhufaa kaayyoo goonni irraa kufes gootatu itti lufaa duruu gootummaa abbaa leenjisoon irraa dhaalee kufaa kuffisaa turan korommiin baddaa baalee kaayyoo leenjisoo diigaa gootaan jaarraa fulla'ee baaleef gadabiin keessaan gaafa laangannu ga'e leenci arsii laangannoo Haji Hasan Gammadaa gabaabaan onnee gaaraa goonni ija barbadaa qawwee isaa qawwisiisee wayyaanitti dhukaasee dallarraan utaalchisee garii hulluuxxoon yaase. Leenca onnee gaaraati goonni argaa gabaabaa kuusaa beekumsa diiniiti sheeka qoma kitaabaa. Ilmi gootummaa waliin dhaloota qaraasisee qeerroo laangannoo qaree hayyuuf goota taasisee namaaf gadin jedhina rabbiif qofa sagadaa jedhee dhalootaaf dhaame Haji Hasan Gammadaa. Gootummaan isaan irraa dhaloota qubeen dhufee goonni Mustafaa Huseen miirreen kuffisee kufee. Duruu warri laangannoo diinaaf kan harkan laanne nus diinaaf gadin jennu imaanaa jaraa nyaannee jedhanii ilmaan gootaa leencan manni hallayyaa qawwee diinarraa hiikan ilmaan diggaa hammayyaa. Arsiin waliin dhaadatu, arsiin waliif laalatu, arsiin tuqaan jaalanne, arsiin haloo baafatu. Goonni tuqaan jaalanne diinatti haree biyyee haloo gootan kufanii baase daraaroo guyyee. Fakkeenyi goota arsee biifleen harkaattiyaa baratti eegee baase haloo diggaa hammayyaa. Warri dhaloota qubeef riqicha seenaa ta'uuf kaayyoo leenjisoo diigaa dhaloota kanaan ga'uuf gootonni Sikkoo Mandoo lubbuun aarsaa kafalan kanneen maqaa hin dhoofne baay'eedha warri hafan. Takkaan himee hin fixu goonni arsee cirrachaa hanga qoradhee deebuuf hadha moona folchaa baay'eedha ilmaan arsee kaayyoo sabaaf cichanii kanneen aarsaa lubbuutiin eenyummaa nuuf itichanii kanneen ofii kufanii dhiigaan nu guddisanii kaayyoof akeeka gootaa kakuu nu dabarsanii
nullee irraa fudhannee imaanaa lafeef dhiigaa ciccinee galmaan gahuu fi kaayyoo leenjisoo diigaa galatoomaa horaa bulaa deebana. Dhugaa baay'ee ulfaadhu baay'ee bareeda baay'ee akka gaariitti dhiyeessite dhaggeeffatoota keenya kabajamu kun ka hordofaa jirtan Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa barreessaa kitaabaa fi walaloo dargaggoo Gammachuu Tashitee Jaarraa waliin jirra. Walaloo akkana mi'aawu kana iddoon itti argattan guutuu isaa Gammachuu Official YouTube jala seenaatii guutuu isaa caqasaa